of eeggannoo guddaa qimamootaaf. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Warreen amantaa biraallee hashamaa harka fuunee akka mul'atan jecha obboleettiin keenya tokko jetteen sirriitti isinitti himaa, isin immoo akkas jetti obboleettiin keenya. Madaamiin koo baay'ee nama gaarii turte, baay'ee na jaallatti, baay'een ishee jaalladha. Hojiin illee ammas tokko mana keessa hin jiru. Maal jedheen isinitti himaa, haadhuma koo jedha. Wallollee hin beeknu, takkaa walitti buunee hin beeknu. Kana ilaaluudhaan waggaa 4 waggaa 5 mana kan hin hojjedhelle rakkoon qabu jedhee nan murteesse. Nan booda maatii kootiif illee birrii waggaa 2 kanaa jalqaba maatii kootiifan ergaa. Waggaa 2 immoo waggaa 4 hojjedhe, kan waggaa 2 immoo ofii kiyyaafan godhadha jedhee yaade. Madaamiin koo gaarii ta'uu sirraan kan ka'e TV yookaan fiilmii adda addaa, diraamaa adda addaa wajjin teenyee ilaalla. Baay'ee ati nama gaariidha naan jetti. Immoo abdii guutuun qaba bakka akka wajjin yeroo dheeraa jiraannu. Mana kana jiraadhu lolli hin jiru. Galtee akka ajaa'ibaa qabna. Waggaa 2 bakka akkuma reefu isiniin jedhe maatii kiyyaan erga jedhee amma kana ji'a 2 ji'a 3 maatiidhuma kiyyaaf erguu jalqabee. Gujiini 4 na afu hin galtaa miti naan jette. Lakkii hin galuu. Madaan birrii sin qabu amma hin qabu biyyatti ergeera hin galuun jedheeni. Amma sirra deebitee hin galta miti naan jette. Gujiini 3 naafu lakkii hin galu jedheen deebisee itti hime. Kanuu isheen mana obboleettii ishee da'ulaa biraatu jira. Ulaan biraa sunii obboleettii ishee fidduuf itti dubbatteetti. Niitii ishee kan amansiisaniiru madaam isheetii wajjiniin. Isinii galee hin beekuu qabdanii isiin da'ulaa biraa isiin mana obboleettii jirtu san waggaa dheeraaf mana sana jiraatteetti. Keenyaa kun immoo waggaa 2 kanaa hin guunne jechuudha. Booda isheen sunii obboleettiin kiyya akkasitti gaarii si hojjettee akkasii goote jettee madaamii sitti gaafa himtu. Madaamii ishee kun immoo isiin Itoophiyaan bira jirtu obboleettii ishee waan taateef ishee kanatti dhuftee keenyaan koo obboleettii siifan fida jettee jirti. Isheen kooti sirriitti hojjettee akkas waliin jedhanii waliin dubbatanii mucayyoo ishee sana fichisiiftiif madaamiin ishee. Kam isii da'ulaa biraa obboleettii ishee fichisiistee manuma obboleettii ishee yookaan immoo obboleettiidhuma ishee da'ulaan sunii obboleettii ishee fichisiistee bira keessa jechuudha. Manuma obboleettii madaamii ishee kana. Yoomitti seetu kun amma mucaan ishee Itoophiyaa kun tasaaffartutti. Kan booda birrii sin qabu kiyya dabaleen hojjedhaadha. 3 waan akkanaatu harka jira. Gizee guyyaan 15 tikkeettii si kuteera naan jettee. Baay'een gaddee yaa ongidee wanti godhan hin jiru. Maannan ta'a jechuun hin danda'amu. Yoo galees mana haadha kiyyaatti hangalaa miti jedhee uffatan isheen kaa'adhe boorsaa takkitti harkatti qabadheen biyya kiyyatti galee mana haadha kiyyaatti galee. Booda amma biyya Arabaan jira. Piroosesa jammaree kan daganaa ummaa kiyya birrii gaafadhee piroosesa jammaree akkasitti deemee biyya Arabaa jira amma. Kanaafuu Arabni yoo ammam sin jaallate wanna kana wantan sanii fidee dhufee fi asuma TikTokii irraan arge waan kana inteenye takka Amaariffaan kan isheen viidiyoo waraabde sin fayyada jedheen immoo sinii qabadhee dhufee jechuudha. Dhaggeeffadhaa yeroo baay'ee nan dubbadha. Arabni yoo ammam si jaallatti, yoo ammam si mararfatte, yoo ammam si kabajje, yoo ammam si faarsitee daqiiqaa tokko keessatti garagalti. Inamanin Araba, inamanin madaamii kee. Yeroo hunda of eeggannoon taa'uu qabdu. Of eeggannoo gaafan siniin jedhu sinitti meera. Uffata waan bittan jalaa bitadhaa. Hattaa birrii gaafa wanni jettan erguu qofa osoo hin taane akkaawuntii keessanirra yookaan nama amanattanurra dingata wal loluutu jira. Akkuma wal jaallachuun jiru walitti mufachuunis jira. Birrii asii galtanii biyya biraa ittiin deemtan akkaawuntii keessanirra yookaan nama amanattanurra kaa'achuu qabdu. Isin galee achi deemtanii akka hin joonjoofne. Uuma tokkoon dhiisus taarte tikkeetti si murtee akka hin taane gootee biyyatti si darbachuu dandeessi. Kanammoo ati of eeggannoo birrii kee biyya galfattee jiraattennaan yookaan maatii amanamaa qabaattee maatii kee irra galfattee nama kiyya jettu qabaattee irratti galfannaan gaaf sana bidaggeessattee illee biyya biraa deemuu dandeessaa jechuudha. Kanaaf immoo madaamiin koo akkasiin gootu lakkii madaamiin koo akkana nama gaariidha jenni jaankaa jettee of gattiin taa'in
yeroo kamiyyuu qophiidhaan ta'a. Kan jirtan mana hambaa, kan jirtan biyya hambaati. Isin galee gola hambaa keessa jirtu waan dhufuun beektan. Asitti illee yoo waa qabachuu biyyatti galfadhaati waan ta'e qabadhaa ta'a. Yookaan waan ta'e kaadhaati. Zimmettee biyyatti ergitee maatiitti ergitee kana fayyadama jettee taanaan akkuma tasaa wanni tokkollee yoo dhufee kaatee biyyatti galtee karatti deemtu sirkaa bada karaan sitti jaama. Namni illee sin taradda'u. Biyya arabaa dhufte miti hin qabu jetti siin jedha. Waan itti keessa baate waan itti keessa jirtu waan akka taatee dhufte hin beeku waan ta'eef. Isin galee kana si qofaatu beeka. Kanaaf immoo dursaatii of eeggannoo godha. Kalas yoo bishaan keetiif midhaan keesii dhumee jiraate yoo galtellee uuma tokko waan sirka jiruun waa banachuu ta'es biyya biraa deemuu ta'es hin sochoota jechuudha. Hamilee qabaatta. Barumsa guddaadha jedhee yaada. Yeroo hundayyuu qophiidhaan ta'a.